Gootonni yuunivarsiitii Finfinnee gootaan hoogganaman ganamaarraa godina Arsii aanaa Heexosaa ganda aannolee Saallaniitti imaluun siidaa wareegamtoota aannolee daawwatan. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo akkam nagaa jirtu, nageenyi Rabbii bakkuma isin jirtanitti isinirra haa jiraatu jecha Aannolee Global Media irraa oduu guyyaa har'aa qabannee isiniif dhiyaanne irraa odeeffannoo guyyaa har'aa kan isin biraan gahu an Tolchaa Huseenii gara odeeffannoo guyyaa har'aa qabannee isiniif dhiyaannetti cehuun duratti tamsaasa idilee guyyaa Aannolee Global Media irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een argachuuf toora YouTube channel keenyaa subscribe gochuun akkasuma page Facebook keenyaa like follow gochuun odeeffannoolee biyya keessaa fi addunyaalessaa bifa salphaa ta'een battaluma gadi dhiifametti argachuu dandeettu. Jilli barattoota yuunivarsiitii Finfinnee hayyuduree paartii biyyoolessa Oromiyaa Birgeedar Jeneraal Kamaal Galchuutiin durfamu guyyaa har'aa imala isaa magaalaa Finfinnee irraa eegaluun miseensota jilaa Adaamaa dabalachuun Awaashif dheeraa qaxxaamuruun godina Arsiitti kan argamtu aanaa Heexosaa magaalaa Itayyaatiin karaa harka mirgaatti goruun magaalaa Itayyaa irraa konkolaataan imala daqiiqaa 15 akkuma deemaniin ganda aannolee Saallanii gayan. Jilli kun godina Arsii aanaa Heexosaa ganda aannolee Saallanii haga gayutti kolfaa taphataa haasayaa ashaqaa shaashaa jecha yaada wal jijjiiraa kun waan biyyaa wal gaafataa deemaa kan ture yoo ta'u dhawaatuma gara awwaalcha gootonni ilmaan Arsee birmadummaa fi walabummaa Oromiyaatiif jecha namoonni 12,000 olitti lakkaayaman guyyaa saafayaan ajjeefamanii boolla darbaa sadiitti awwaalamanii turanitti dhiyaataniin sagaleen isaanii dhaamee kolfaaf taphni dhabamee gammachuun gaddaan guutamee qalbiin yaadaan gocha gara jabeenyaa bara 1887 naaziin Afrikaa miilik ilmaan Arsee irratti raawwate yaadachuun osoo kulkultuu ijji imimmaan maddii lamaan irra osoo roobduu dallaa siidaa wareegamtoota aannolee bira gayan. Jilli guutuun akkuma konkolaataa keessaa gadi yaa'een akka waan battala sanitti gootonni sun har'a wareegamanii jechuun akka waan dhumaatiin sun har'a ta'etti miseensonni jilaa guutuun u'uu jechuun sagalee ol fuudhaa booyaa gootota faarsaa gara dallaa keessaa ol seenan. Miseensonni jilaa osoo hiqqifatanii booyanii siidaa guddicha harmaa fi harka murame agarsiisurraa hanga qilxuu harkaa fi harmi aawwan kennaa itti fannifamaa ture daawwatanii gara godhambaatti darbanitti akka waan abbaa fi haati isaan dhalte bakka sanitti wareegamanitti gaddanii booyaa turan. Hoogganaan jilichaa Birgeedar Jeneraal Kamaal Galchuu haasaa taasisaniin haga kaayyoo isaan irratti wareegaman galmaan gennutti guyyaa tokkoof miti sa'a tokkoofis daqiiqaa tokkoofis aramaalsan qofa sekondii tokkoofillee qabsoo irraa akka of duuba hin deebine miseensota jilaatiif waadaa galan. Birgeedar Jeneraal Kamaal Galchuu qabsoo Oromoo galma gahe kan jennu gaafa Oromiyaan biyya walabaa taatee addunyaa irratti alaabaa ishee dhaabbatteedha. Gootonni kunniin wareegama san hunda kan kaffalaniif walabummaa Oromiyaatii fi nuti immoo dirqamni keenna kaayyoo isaanii san galmaan gahuudhas jedhan. Sabaafi sablammoonni fira qabsoo Oromoo tahan jila kanatti dabalamuun Finfinnee fi Adaamaa irraa Heexosa dhaquun siidaa wareegamtoota aannolee kana daawwatan. Itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaan ijaarsa manneen waliin jireenyaa 20 ol calqabsiisan. Itti aanaan kantiibichaa ijaarsa manneen irratti akka kanaan dura qaawwi akka hin jiraatin mootummaan to'achuu fi bulchuun ala itti gaafatama bitaa akka hin qabaatin ibsaniiru. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee manneen 100 fi 50 ol kan ijaarsisu ta'uu hirmaannaa dhuunfaa cimsuuf kan hojjetamu ta'us ibsaniiru. Jiraattonni magaalaa Finfinnee tajaajila barbaachisaa gama hundaan akka argatan ni hojjetamas jedhaniiru. Itti aanaan kantiibaa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkalaa Uumaan manneen waliin jireenyaa laga haaritti ijaaramuuf dhagaan bu'uuraa har'a kaa'ame lafa hektaaraa 4.2 irratti kan hojjetamu yommuu ta'u bulookota 10 fi manneen 1,680 qabaata. Lafti dalleeffamee baatii 6 caalaa misooma malee taa'uu hin jiraatu bulchiinsi magaalichaa misoomaaf ni fudhatas jedhaniiru. Kontiraaktaroonni
kudhan hojicha kan qabatan yommuu ta'u namoota 3,000f carraa hojii ni uuma. Sababii misoomaatiin hoteela Hilton duuba kan kaafaman mana ijaaramuuf kana keessaas ni argatu. Kutaalee bulchiinsa magaalaa Finfinnee sagalitti manneen 20,504 ol akka ijaaramuu fi manneen waliin jireenyaa kanneen lafa hektaara 69.2 irratti kan ijaaraman yommuu ta'u har'a Onkololeessa 22 bara 2011 akka lakkoofsa Habashaatti itti aanaan kantiibaa magaalaa Finfinnee Injiinar Takkaalaa Uumaa Bantii dhakaa bu'uuraa kaa'aniiru. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee fedhii mana jireenya magaalichaa hiikuuf manneen ijaarsarraa jiran dafee xumuruuf hojjechaa jiraachuunis ibsame. Bara bajata kanatti manneen waliin jireenyaa 500,000 filannoowwan adda addaatiin ijaarsisuuf karoorfatee hojjechaa jira. Itti aanaan kantiibaa magaalaa Finfinnee Injiinar Takkaalaa Uumaan dhakaa bu'uuraa kan kaa'an ijaarsa manneenii 20,504 olii fi ijaarsi manneen kanneenii bulchiinsa magaalichaa fi liqaa baankiitiin kan uwwifaman ta'a. Waldaan IMX gurmaa'anii 1,740 waliigalaan dargaggoota 52,000 carraa hojiis ni uumama. Kutaa bulchiinsa magaalaa Gullalleetiin ala kutaalee bulchiinsa magaalichaa sagalanitti lafti qophaa'eera. Ijaarsi manneenii yommuu xumuramu jiraattonni 100,000 fi 25,000 fi 20 ni keessummeessu jedheera pireesekteriin magaalaa Finfinnee. Manneen kunneen sagantaa 20 muraasa 8 fi 40 keessaa 60tiin waggaa 2 keessatti xumuramuuf ni hojjetama. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa odeessi ammaaf qabannee isiniif dhiyaannee kanuma odeessa biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa taatu.